kabajamtootaaf jaalatamtoota maatiiwwan waaqayyoo hordoftoonni chaayinaanii dhangaa lubbuu miidiyaa bakka fi lafa jirtanitti nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'atu akkam jirtu galanni filfinni waaqayyoodhaaf haa ta'u nagaa kootii guyyaa har'aa kana ijoo barnoota keenyaa godhannee kan ilaallu sagada waaqummaa akkamitti sagannaa yoom sagannaa maal jechaa saganna kan jedhu irratti qofa xiyyeeffanna qabxiiwwan biroo waa'ee akaakuuwwan sagada kan biroo gaafii isin gaafattaniif dabareedhaan kan itti deebinu ta'a. Jalqaba waa'ee faayidaa sagadaa sagada jechuun maal jechuu akka ta'e qabxiiwwan kutaaleewwan darban keessatti ilaallan duubatti deebi'aa ilaalaa. Kanaaf sagada waaqummaa yoom saganna kan jedhuu fi yeroo kamuuni sagadamu. Yeroodhaan hin daangeffamu. Sa'aatiidhaan hin daangeffamu. Daqiiqaadhaan sekendiidhaan hin daangeffamu. Waggaadhaan hanga waggaatti kan sagadamudha. Maaliif yoo jenne saganni waaqummaa kun waaqayyo qofaadhaaf kan dhiyaatu waaqayyo qofaaf kan dhiyeessinu waaqayyo mo'aa hundaa ol kan ta'e abbaa bara baraa ta'uusaa kan ittiin ibsinu waaqa kanaaf jilbeeffachuu waaqa kanaaf bitamuu keenya kan agarsiisnu waan ta'e waaqayyo immoo yeroo kamuu galateeffamaa kanaaf jecha sagada kana yeroo hundumaa ni saganna. Akkamitti saganna kan jedhuuf immoo abboonni keenya akka nu barsiisanitti yoo danda'ame ganamaaf galgala beeta kiristaanitti sagaduun barbaachisaadha. Hunda caala filatamaa. Hin danda'amne taanaan immoo bakkuma jirrutti sagaduu ni dandeenya. Garuu gaafa sagannu minxaafii qulqulluu lafa afnee fuula keenya bataskaana garaa yoo bataskaanni nutti dhiyoo jiraate gara bataskaanatti fuula keenya garagalchinee betaskaan hin jiru taanaan immoo kallattii bahaatti garagallee ati afame san irratti fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yookiin macaafa qulqulluu yoo kanan arganne ta'e macaafa kadhannaa minxaafii qulqulluu san irra kaa'uudhaan guutummaa qaama keenyaatiin kufnee adda keenyan fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yookiin macaafa qulqulluu yookiin macaafa kadhannaa sana tuquudhaan sagada kana ni sagannaa jechuudha. Garuu kun yeroo hunda kan ta'u iddoo kadhannaatti yoo ta'e baay'ee filatamaadha. Mana amantaatti nuuf hin mijatu taanaan. Iddoo kadhannaas immoo qopheeffachuun nuuf hin mijatu yoo ta'e keessumattuu namoonni kutaalee biyyoota garaa garaa keessatti godaantanii jirtan haalli isin mijachuu yoo baate bakkuma jirtanitti haala mijeessitanii sagadu. Maal jennee saganna kan jedhuuf jalqaba irratti egaa abbaaf nan sagadaa ilmaaf nan sagadaa afura qulqulluudhaaf nan sagada jennee sagada. Kana gaafa jennu tokkoon tokkoo isaatiif waamaa sagannaa jechuudha. Abbaaf nan sagada gaafa jennu kufnee kaana afaan keenya jechaa sagannaa. Ilmaaf nan sagada gaafa jennu akkasuma kufnee afaan jechaa sagadaa gimbaarii keenyaan kitaaba qulqulluu yookiin fannoo yookiin immoo macaafa kadhannaa sana tuqaa ni saganna. Afura qulqulluudhaaf nan sagada gaafa jennu haaluma sana saganna. Meeqa ta'e? Sadi ta'e jechuudha. Yeroo sadi kufnee kaaneraa jechuudha. Amma immoo abbaaf galanni haa ta'u, ilmaaf galanni haa ta'u, afura qulqulluudhaafis galanni haa ta'u jechuudha. Naa sagannaa jechuudha ittaansin. Amma yeroo meeqa kufnee yeroo meeqa sagannee kaane jechuudha. Walumatti yeroo 6 lakkaawachaa deemaa yeroo 28dha. Kanaan dura isin jedheera. Kanammoo bu'uura abbootiin keenya lafa nuu kaanitiin irra darbuus danda'a, hanqachuus danda'a, lakkoofsa isaadhaaf miti kan isin dhiphachuun irra jiraatte. Maaliif barnoonni mana kiristaanaa keenya bal'aadha waan ta'eef. Anama fakkeenyaaf kitaaba abbaan keenya Mammir Girmaan wandimmoo barreessan irratti bu'uureffachuudhaan kan isin yaada kana yookiin immoo barnoota kana kan isin dabarsaa jiru. Kanneen biroo immoo kanneen dubbisanirraa kanneen itti jiraatanii bu'aa argatanirraa walitti dabalanii kanaa ol taasisuu danda'u, kanaa gadis taasisuu danda'u. Hamma hubachuun kan nurra jiraatu baay'ina lakkoofsaa miti. Maal jedhamee sagadamaa fi faayidaan saganni kun nuu kennu maalidha kan jedhu irratti bu'uureffachuun barbaachisaadha. Faayidaan isaa jireenya keenya keessatti waaqayyoodhaaf bitamuu keenya jiruu fi jireenya keenya keessatti waaqayyoodhaaf bitamuu keenya kan nu agarsiisu humna hafuurota hamootaa kan ittiin injifannu faayidaa guddaa akka qabu erga hubanne booda sagada kana
sagaduu dandeenya jechuudha. Amma jaatti deemneerra. Abbaaf nan sagadaa, ilmaaf nan sagadaa, hafuura qulqulluuf nan sagadaa. Abbaaf galanni haa ta'u, ilmaaf galanni haa ta'u, hafuura qulqulluuf galanni haa ta'u jennee yeroo jaakufnee kaan saganneerra. Ittaan suudhaan egaa kan inni amma isinii dabarsaa jiru kun Amaariffarraan eegee isinitti himaa jira. Dogoggorri yoo jiraateen sirreeffattu jechuudha. Amaariffasaadhaan ittaan sinee barakatuun lasaxxan jechaa sagannaa jechuudha. Jennee sagannaa. Barakatuun jechuun eebba isaa kan nuuf kennedha. Haayiluun laabazaallee humna isaa kan nu baay'ise. Amma yeroo beeka ta'e yeroo 8 ta'e jechuudha. Ittaan suuraan በዚሁ ሰዓት ላቆመን amma yeroo karaatti kan nu dhaabe meeqa ta'e 9 ta'e inni kurnaffaan በቸርነቱ ማንገዱን ለመረን ጋሩማ isaatiin daandii ijaarra kan nu gaggeesse amma 11ffaan rageenya 11ffaan በዚህ ሰዓት በጸጋው ለጠበቀን yeroo kanatti kennaadhaan kan nu eege 12ffaan በባህሪው ኃይል ለማድረግ keenya humna gaarummaa keetiin kan kee kan na taasiste 13ffaarratti laante kibir misgaana ይገባል jecha sagannachuu siif galanni ulfinni siifaatu 13ffaadha jechuudha kun laante kibir misgaana ይገባል siif galanni ulfinni siifaatu 13ffaadha jechuudha kufnee kaane yeroo 13 jechuudha amma ittaansinee 14ffaammoo akkana jennee sagannaa jechuudha alleluyaa ለአብ ሃሌሉያ አባፍ ሃሌሉያ ለወልድ ሃሌሉያ ለማፍ ሃሌሉያ ለመንፈስ ቅዱስ ሃሌሉያ አፍረ ቁልቁሉፍ ዲቻ ኩፍኔ ካኔ ሰገናቸው ወረሰድረት ሰዲጋ ፈደበሉ መከለ ቁዳጃተ አታን ሱላን ቁደተርቦፋረት ቅዱስ ኃያል የቹን ቁልቁሉ እንደደንዳ ቅዱስ ያው ቁልቁሉ ሰጀራታ ቅዱስ ኢልሻዳይ ቁልቁሉ ኢልሻዳይ ቁልቁል ቅዱስ አዶናይ ቁልቁሉ አዶናይ ቅዱስ ያዌ ቁልቁሉ ያዌ ቅዱስ ጸባኦት ቁልቁሉ ጸባኦት ቅዱስ ኢየሱስ ቁልቁሉ ኢየሱስ ቅዱስ ክርስቶስ ቁልቁሉ ክርስቶስ ቅዱስ አማኑኤል ቁልቁሉ አማኑኤል ቅዱስ የድንግል ማርያም ልጅ ቁልቁሉ የመድበሮ ማርያም ክብር ምስጋና ይገባል ገለኑ ልፍኒ ሲፋቶ ዲቻ ሰገና ወልማገለ ይሮ ድደም ይሰደይ ተደጁ ይወስሪት ለኮርታን ታይ የልቀበለካ ዱፍኒ ኡሙረረት ተደጁ ይሮ ኪሰን ቁሶቹ ፈን ሃለ ከናንቲኒ ደበር ከናፍ የቹዳ ከነጂቻቲ ከን ሰገን አሜጋ ዋሰ ዲላል ሰገደ ከነ ዮም ሰገን yeroo hunda yeroo kamu saganna akkamitti saganna haala iddoo mijeeffannee sagaduu qabna maal jecha saganna haala amma jennee kana sagadna isa kana fakkaata jechuudha faayidaa saamu bu'aa saamu nama sagadee itti jiraatee argetu faayidaa isaa hima jechuudha warreen faayidaa sagada kana kanaan dura barattanii itti fayyadamtanii argitan komentii jala warra hin argine warra hin hubanne akka isaan hubachuu danda'aniif waan irraa argattan bu'aa irraa argattan barreessuu dandeessu. Ittaan suudhaan immoo jechuudha sagadawwan biroo fakkeenyaaf saganni kabajaaraa kan ulfinaa jira kan yeroo ayyaana waggaa sagadamu jira kan yeroo gaabbiin namaa kennamu sagadamu jira sagada hedduutu jira isa kana immoo tartiiba qabsiisnee waliitiin kan ilaallu ta'a. Kanaaf asirraati waa hubattanii waa akka barattan abdiin qaba gaafii keessaniif deebiin akkasii deebii abdiin qaba. Kutaa ittaanu keessatti immoo wantoota amma sila ni baranna jennee sinii kaase kana sinii caqase kana sirriitti kan barannu ta'a gaafii kan sirriitti asumatti jalatti barreessuu ni dandeessu waaqayyoon hunduma keessan faanaa ta'u subhaata ለእግዚአብሔር